Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sirna Waaqii tokko Ameen. Walaloo Hafuuraa. Waaqa afaan kiyyaa. Afaan daawwitiidhaa mul'istuu akkeenyaa, daandii hubannoodhaa falaasama addunyaa. Mee ka'insi ilaalaa hubadhee madaalaa, afaanuma kiyyaan si beekee of kalaa. Akkana akkas jechuun weedduu kee eegalaa, leemmoo garaa taliilaa waayyuu hundaa caalaa. Waliigaltee kennaa waliigalee tolaa, gurraacha garaa garbaa garba burqaa walabaa. Tokkicha qixxee dhibbaa danda'aa waaqa jabaa, tokkicha maqaa dhibbaa waaqa dhugaaf abbaa. Gurraacha sammuu olii michuu waa'elii dhugaa, goonka irraa jalaa kan hin qabne hagaa. Waaq garasii garanaa waaq barasii baranaa, kan warrasiif warranaa kan as'aanaaf achaanaa. Waaqa uumaa hundaa kan uumama maraa, hinduutun dulloomtu jiraataa barbaraa. Kanas jedheen ga'u dabalees ida'uu, jechan beeku maraan waa'ee kee haasa'uu. Afaan koos silaalus kanan laale caaltaa, atoo iccitiidha Waaqayyo jiraataa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u, Yeessuu haadha isaa Dubroo Maariyaamiif, ulfaataa fannoo isaatiif akka bara baraatti. Ameen.